يعني سألك فهم يرجع مكان يجي بيت هذا اللي نان asmata macaafa kanarraa Yohaannis boqonnaa tokko lakkoomsa 11 irratti Oromiyaa fan ergamee jira. ما يسرى ينام بني ما ወደ ራሱ ወገኖች መጣ ጋራ ናኖ ሳውፌ የገዛ ወገኖች ግን አልተቀበሉም። ገርብየሳ ኢሳ ኡፍና ነሞኒ ሳ ገሩ ኢሳ ኢንሲማኔያ ማሊ ወር እስራኤል ኢየሱስ ጎፍታዳ እኒ ዋቀያኒን ፉዳን አነቱ ማ ፉዳን ከናፊ ኢየሱስ ክርስቶስ ቲ ነምኒ አማኔ ጅሬኛ በረበራ ቀባ አቦ ኢጆሉማ ዋቀዮሬ ቀባ ما جات جوت النجي فما gara naannoo isaa deeme gara Israa'el deemnaan jarri simachuu didan ani garuu naannoo isaa Israa'eliin Israa'el achitti alatti achitti guddate waggaa 30 Allahu akbar dhageessanii naannoon isaa Israa'el jechuudha akkuma Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa jaarratti warra biyya lafaa keessatti naa kan itti maqaa kee beeksiseetiin jira jedhee dubbate warri sun anaafsi لا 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 ورسوني ورك ولا تخرار رمضان خدم ماركوس يوحنس بقولنا ماتيوس بقولنا خدش الله قصدي الدم يا فريسان أنا ورك ولا تخرار رمضان من إسرائيل بدن تبغى عملين أيو أكتايانيف أبو إسانيف كن إسان ما ورا أيو مالي متي ما أيو خمالي تتلمع لا تقبلوا بسمو لا منو ما بتستسهل أنا ما أبو كبا مدرسة بدي فايزة कोई हाथी को लुब्बूती jirti ishee mangaa fadhamma yeroo biraa gara Itoophiyaa gaafadhe kanaafi kanaafi namni Yesuusitti amanuu qaba Habiibin Irrees jala jira qeesii keenya kanaafi Yesuusitti amana carraan kun immoo akkasin hin darbine isiniif kadhadhanne maqaa Yesuusin. Ara guys copy link nama dibba mega gadhari ma TikTok ko wallahi arralle khalisalle ya rabbi kamin taan nama gadu ufuman nama gadi hara نعم أستاذ همدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شيخنا أميرنا بيتا تيك توكين كوني عليكم شاينا تو هجدد كورابشن بربادان قوبني نما هجدشو أستاذ فايسا حفورة هما في دي تيك توك هنا بتابتو جرامي كرد دافي كرد ناقو دافي دوراني نما فرطمي لما تكاشي توريد يعني سي كادن ديار كده سدد تمي سدي رجل واني كو أمو ماما متو هجد كويس يا أخي أتني أستاذني دورا لكم يوم تدعو دي ميكا فدو دولاركم يوم تدعو هيسا مال جت دولاركم يوم تدعو مال يا فيادا ناجي ناجي قدني بدا دكم قاري قالت ربي الحمد لله كم جرتوا كيف long time متى أما ولد دفنها في ساعة فيني aku nilal to ti maka ako bicaning kani faye maka ako bican nilal to te kani faye مارة ما يوم ما كان إثيوبيا غزتي أفتامو جرابتي خصدقة هذا Abraham ta'e namni nama abaaruu jira biti annani argi Abraham jechuun nama abbaa guddaa ture immoo nama abaara kanaarra dhaabate maqaa Abraham baate Abraham illee nagaati aftaamu jiraan sinjeer sadaqaa kadhatu fi miliyoonii jira ammas barandaa
gal. Beektaa akkuma sanaatti Godaanaa akkuma gal. qasa Miliyoon guyyaa tokko Alsaa. miliyoonii haa ta'u jedhaniiti maqaatti kennane abshir. Sumayyaa dhufte. Yaa ati tanaafuu atis fayyisaa wanni siin jaaniif guyyaa tokko mee fayyuun oolu jechuudhaafi tanaafuu fayyitee moo akkamii barbaade? Sumayyaa takka barreessi. Namni akka kun fayyeeyyuu addunyaa kanarra hin jiru. Duraan maal taate? Sumayyaa takka barreessi. Duraan ani fooniin irree hafuuraan irree na dhukkuba ture. Ustaz Hamdi. Wayyee. Mucoo Sumayyaa tan amma mana sii bannee mana sii bira dhufu jirra. Guyyaa kaleessa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaa kaleessa irraa dhichisaa bulte jammanni waajiin faani. Akkasitti. Isuma tanarraa boo. Shahaadaa jarallee qabsisanii. Akkasitti mana sii dhaynee Waan ajaa'iba. Aliifa wajjin waan tokko itti himnee gomna kennaa amma shahaadaa qabsiisnee akkuma sii shahaadaa qabsiisnee kaaniin mana kan kee cufee kootu jennee amma dhufu jirti. Asumaan waan gaafattanis waan gorsitanis yoo qabaattan obboleettiin teenya ammas biyya keessa jirtu gara biyya namaa jirti. Sababni ati islaamummaa keessaa baateef maali jennaan muslimtootatu shiraa fi hammeenya garaagaraa akkasuma sababa narra geesseen ka'ee deeme malee amantaan sun naa galee yookaan amantaan islaamummaadhaa soba ta'ee osoo hin taane sababa namoota wal dhabeef jecha amantaa keessaa bahee achi dhaqee jennaan duba rakkoon maaliina Itoophiyaa deebi'uu barbaadu Somaaliyaa irraa haala ittiin galtuun sii deebisne jennaan hanga Itoophiyaa deebi'utti amantaa sana keessaa hin bahuu yoo isin deebistan malee jennee booda akkasumatti sossobreet shahaadaa gimmaasha kadhaa fakkaatu takkaan shahaadaa qabsiisnee kaane jechuu fayya. Maaltu kadhaa fide dhufa? Amantiin lubbuusiiti addaraasha wayii namni nama tokko naannin keessaa ba'e wayii addaraasha namaa keessa seente manali qoombarii miti wanni kuni amantaan ta dhuunfaa ifiiti. Wallahi rabbiin kiyya yoo isii waffaqe islaamummaadhaan ala amantiin biraa hin jiru dhugaanis gartee haqaanis maqaanis waa hundaanuu amantaan filatamaa fi fudhatama qabdu rabbiin biratti ta rabbiin quba qabu tanuma. Tanaan alagaa yoo dhiira waaqessuu yoo taate malee wanni achi keessa jiru waan gaarii hin argine amantaan beekaaf beekumsaan hoogganamtu tanuma. Wallaalaa fi wallaalaadhaan yoo hoogganamte amantiin tanuma gamasiisanii jechuuta warra bitaachaa. Obboleetti. Sikoondii jaanaa Maayikii qabadhu. Maayikii qabadhu. Sumayya. Ayye. Akkami nagaa fayyaadha. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eeywa. Ati maaliif amantaa kee maaliif rabbi kafartaa? Maa rabbi kafartaa yaa mucayyoo ta'e maal si godhe? Si nyaachisee, si obaasee, fayyaa siif kennee, umrii siif kennee, bifa siif kennee, si uumee, asiin si gahee hunnoo dubartii godhee adda baasee si uumee, biyya teetittis, biyya ambaattis nagaadhaan si eegee, eegaa waan ati dhoysatti hojjettu si sattaree siif dhoysee, yoo balleessite dhiifama siif godhee, yoo ati balleessite araara gaafatte dhiifama siif godha, yoo ati isa kadhatte siif qeebala. Yoo ati khayrii dalayde takka dalaynaan kudhanii siif dabalee siif kanna. Sharrii dalaydu immoo hamaa dalaydu takkittuma san sikkata baasanumaa yoo ati dhiifama gaafatte sirraa haqa. Maal si balleesse rabbiin kee? Waan takkaatti hin balleessine. Ni wallaalchi ni si dogongorsiisan immoo
Ya. Hah? Nama Oke, ati barnoota barat. Ya. Barnoota baratte. Barat deh. Quraana buuste. Angga usulatin barat. Wow. Hanga usula. Amma barachuutti hin jirtu. Egaan biyya namaatti naqaa ture beektaa yeroo itti baradhu narkanne. Hai. Akkasiiti. Okay. Ammaan tana islaamummaa deebitee mi shaadaa qabattee mi? Kalas barumsa keetitti deebii barumsa sinaqanii ijoolleedhaan na naqaa jiini. No aliifaantiin as jiranii ijoolleen shamaraallee hedduutu as jira kunoo formii hundaa jira isaan kanaan gartee barumsa na naqaa jiini. Barumsa baradhu tole. Ayo. Ustaad irratti ni bilbilaman se'a. Nasraa mudisiran qabdanii nama kafaree walgalcha hajiruu yoo jiraatee fi nama amantaa biraa jechuu kiyya. Ustaaza akki Sumayyaa Rarreef godhe xinnoo ishii waan cinqatii qabduun itti fakkaata. Normaalii akkasiin laaltee yaaddeessu osoo hin taane namni biyya namaa jiru kun xiqqoon cinqata. Cinqii cinaatti ammoo waan biraa dhufa. Waan akkas akkasii jira. Jarri ammoo baay'ee halkan idaarraa sirbaa bulanii reefu mana siseenanii wanta isa waan hin goone hin qaban. Mee namni namatti aaree amantaa isaanii bira dhaqe mee maal isaan fayyadame? Yoo aaree irraa galte deebi'a namni kun. Gammadanii faca'anii gastii keessa taa'anii koomentii irra barreessanii baay'ee shubbisan. Mucaa wallaahi wanta irraa kaasanii daqiiqaa meeqaatam rifeensa qullaasii taa'aa turte laayivii banattiitiin. Amantaa namni akkamitti amantaa akkuma seentiin daqiiqaa muraasa wal huccuu sirraa baasu. Maaksi sirraa baaftu. Huccuu sirraa baasan. Amantaa saaxil nama dhaabdi. Eegaa saaxil si dhaabdi duqullaa nama dhaabdi. Gajjallaa sirratti hin dhiftu. Gubbaa sitti hin dhiftu. Rifeensa sirratti hin dhiftu. Akka nama sirraa gad mulqanii bare. Ani ilmi namaa akkamitti akka laaluu dhabee fi yaaduu dhabee naaf hin galu. Amantaa hogguu ati seentu akkanumatti hijaaba sirraa fuudhanii lafa darban rifeensi kee alatti hafu. Yoo qamisa qabaate sirraa baasanii mutaantaa fi qumxa si deebisan. Wanni kun laallamuu hin qabu. Akkana sirraa mulqanii bara mucaa sana shahaadaa qabanna achuma uffattee jechuudha. Gubbaallee uffat keessillee uffata ta'e. Namni fi hombolee hoolii biyyaa barbaade jedhan uummanni salphataadha. Ifiifuu salphatanii taanaan nama salphisuu barbaadanii bar. Amantii kabajaa namarraa fuutu bar uffata jechuun sharafaa bar. Khafana. A'uudhu billaa. Khafanni bar. Khafanni sharafaa bar. Mee gara maraatuun nama geessu jira malee gara fayyinaa kamaniti. Ni maraannaa maraadhaa jaaniituma. Nama maraachuutti jiran. Qullaa deemuun aadaa kiristaanaati yookaan aadaa gelati. Ishii rakkoon qabu. Nama hanqina sammuu qabu. Akkasitti mucayyoo ta'e nyaati barumsatti xiyyeeffadhu meefirraa dhiisi maatii keetillee mataa gadi hin cabsin. Barnoota barachuu dhabuu waan kana qaba ammas hiriyaa saahiba gadheen saahibiin saahiba laalladhume saahiba filachuun bareedaadha. Pheenxee nama amantaa pheenxuma hordofuun xiqqoo nama hundarraan bareeddu ammoo amma harargee fa'aa wajjin liqoo darargee fa'aa wajjin ni deemti numa deemti ni taate hamdi. Eessatti. Amma namni amma afaan namni harargee tokko pheenxee ta'e kamiin lallabamee Salaam. Kalas ganama asoo itti arradam sibboof. Walitti hin deemtu beera. Harargee jettee pheenxee jettee hin fakkaattu. Wallaahi hin fakkaattu. Harargee jettee pheenxee jechuun bismillaahi irrahmaani irrahiim.
Indem tu bar. Noto dirqitti. Muti wacha si muti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mootii irraa maaltu mootiin irra godhe? Laa waan waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Laa waan nama dhibu takkaatu jira. Sagaleen kiyya ni dhaga'ama asirratti? Nunda gama. Ni dhaga'amami? Ya. Amantiin peenteedhaa ajaa'iba rabbiiti. Inuu akka ati jettelleen kanuma sirriidhaa Harargee qofaa miti. Dhaluma namaatiifuu amantiin kiristaanaa hin fayyaddu bar hin fayyaddu. Hin fayyaddu. Amantii hin fayyadne maaltu goota akkam goota hin fayyaddu sin fayyaddu waaya. Namuma amantiin kiristaanaa Harargee qofa osoo hin taane wallaahi nama sammuu gaarii qabuuf yeroo hunda namni karaa peentummaa tanatti wanta jiru nama sammuu doomaati. Nama hin dalayne nama hin fayyadne nama haadha abbaa isaatiif takkaarraan qabbanaa'in shubbisa malee dubbisarraa walaba nama barumsa ammayyaatti illee bu'aa takka hin qabne kaba barumsa amantaatti illee bu'aa takka hin qabne yeroo hunda nama sani haya sigale so waan san taateef jecha namni sammuu qabu wangeela mantana deemaniin kana laal wangeela manta namni deemuun kun wallahi sammuu aqilaatiin sammuu gamnaati wajjin waliin simatu bar waliin fudhatu maal jechuu asit du'ee asit kee asit maal ta'ee asitti dhalatee asitti hin dhalatu asitti akkas ta'ee asitti kana ta'e maali jetteen akkasii hay uummanni nagee qabaa jetteen kun maal maarree taatee asitti akkas taane akkas taate jettee. Dhiifama ustaadamti sun akkuma jiru ta'ee amma ishee namni Harargeedhaa kunoo tokkoffaa dhugaa malee dhugaa beeka namni Harargee wallaahi wabillaa uummanni Harargee dhugaa malee waa soban beeku xiqqaa fi guddaalleen waan barbaadde jechuun lammaffaa ishii shamarran keenya Harargeedhaa hijaaba malee uffachuun beekanii shiita malee uffachuun beekanii uummanni kun akaakayyuu fi akaakilee jiraa hundi isaanii shiita malee hin beekan uffanni biraa uffata ittiin fakkaatu huccuu gurguddaa akkasii babal'aasan malee ishi amma shiita irraa baasanii yoo pheenxee godhan booda akkam godhan ummata isaanii miti qaamni isaanii illee saalfatu ishi akkam godhan ishi qaamni wallahi lazim sila shiita irraa baasaniitti sila akkam mee imma Harargee amma ishii yoo pheenxee taate akkam godhan mee ishii uffata wajjin immoo hin ta'u uffata wajjin hin ta'u haa uffata shiita uffatanii pheenxee ta'uu hin danda'amu hin danda'amu. Waaqayyoon akkana ta'e waaqayyoon akkas ta'e obboleettii tiyya mee ati egaa Harargee taate wayis gaafadha gurbaa dhiiraa haabsumaa murate kaakaafaa qonyee irra kaayyatee deemu rabbi yettaaniyati nama dhiiraa tokko kanuma gartee ooruusaa bobbaatu egaa obboleettii tiyya kataa'ee saabota ofirraa akkanatti ciqilfatee afaan kaayyatu higa birabbi yakun jecha afaan kaatu ka dongoraadhaan fiigu ka guufane gartee wanta maal jettaani buucaan wanta jiru haya nama sadee wadaaja rarraafatee deemuun akkamiin rabbi jettaati Iyyasuus kuni nama hay mucaa Maryam dhaltee bar akkas hin fakkaatu bar wanni hundi bakka irraa deemtu qabdi gowwaa irraa deema wanti sun gowwaa irraa deema malee aqila irraa deemu gowwaa gartee ayyootii jaatu jaartii garaa agarsiisin naan jeejeetuma hoggaa ajaasaa fixate as garagalee dafee garaa irratti huccuu kumbula garaa irrattiif darbu gowwaa akkasiisan gartee saniif taati malee nama aqila namaa ka itti yaadu hin taatu amantiitti yaaduu namaaf carraan laattu bara amantiin sun. Tanaafuu warrummaa wajjin dadhabe haa wajjin ifur gufu malee ati karaa barumsa keetii wallahi karaa barumsa keetii Harargee bakki ati itti galtuun jirtu kam ni kafarte jennaan rabbi biratti illee qiyaamaa bakki ati itti galtu yoo jahannam taate malee bakki biraan jirtu
duniyaa irratti illee yoo salphinaa fi jibba maatii taate malee hin jirtu. Maalitti goota isaa? Rabbi sinaa tiisu. Firraa eegaa. Ummanni mazmuurii isaanii dhaggeeffatina saahiba hamaa saahibuma firraa laalladha. Warajuluun ala diini khaliili falyanzur ahadukum man yukhaallu jeerga barba sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko diin isaa amantiin isaa saahiba sarreetti nama saahiba godhatu haa ilaallatu jedha. Akkas firraa laala. Nama seenaa jedhu seenaa maal jetti? Ol galchaa qaduba. Ol galchaa. Kottu seenaa wallaggaa kottu ol seene. Kottu yaa mishineerii. Seenaa meeti. Guys koppiliin taaptaabii manni kun wallahi rakkina guddaa qaba. Seenaa lakkoofsa sadii barreessi. Annin taajjaba keessattuu nama Arsiidhaa fi nama Jimmaatii fi nama Harargee kana keessattuu dhiifama na godha bakki biraa niin ajaa'iba. Hoggaa kiristaana ta'e jaan awuzu billaa. Akkamitti ka Jimmaa seenaa abbaa Jifar laaluu qaba. Wanta Arsiitis seenaa gartee Haaji Adam Saaddoo fa'aa jira. Seenaalee jajjabduu gartee waaqoo guutuu fa'aa hojjeta. Sanii jira. Harargeetis seenaa Bakar Waaree fa'aa nuti lafaa siin kanninu afaan keenya dhiifnu amantii teenya rabbiin nu kanne abada hin dhiifnu jaanii irratti dhuma jarri kun. Habibi Murti ka afaan hudduu majanuun. Maaliin teeboo afaan kiyya yooma akka achi ta'e afaan gubbaa tanarraa hin qabaa. Miira keessaa ba'e gadi hin buusina. Maaltu teeboo? Maal taatee yaaboo bana dhume? Waay. Mana caalaa na beekuu dhufe. Mana caalaa na beekuu dhufe isa. Afaan gubbaa tana hin qabaati. Qaama. Boo? Maamush. Qaamni inni maamush maa godhe. Maamush jechuun ma'anaa isaan beekame ustaaz. Maamush. Maamush. Ijoollee jechuudha daa'imman jechuudha. Xoxxoon dawaa fi maa gabbuustan. Maamush maa. Rabbi si haa qacachu. Gaafa guddatti gastee godha bibi inni amma nu aarsitu dheeraa barinni. Akka isaatitti akka hin haaree bel hii akkamitti kanaan jettama harree juufadha. Dantaa teenya takka harreen beenu saahiba. Nu aarse bakka. Rabbi si haa qacachu. Akka isaatitti nu aarse gubanni biramma. In darbine beeku ufumaa deeme wallahi. Ufumaa. Nama garte figee waan dhakaa buutan garte. Kau. Uummanni kun nama rakkate. Mooditeera naa hannime. Rabbi haa qaceelchu maal goonaasa. Rabbi haa qaceelchu bas. Yaa Rabbii kiyya gurbaa hana. Numan beeyne dhiisiif. Rabbi siif haa dhiisu. Hai urjiin tun islaamoyiteen sa'uusa. Deebitee bara isilleen. Si harkisee urjii kootti erga dhugaa. Urjiin akkuma barbaadde bara isilleen. Yaa ol seentu haa urjiin kun no. Darsoo marti. Urjii. Wayne mucayyoon harkaa fudhatamu nagaa waaqaa sinni haa ta'u. Mayyaa biidoo baradhu. Ati yaa urjii ammallee waldaa dhiiraatti deebitee. Waldaa dhiiraa. Abooshaa dhiira waaqessutti deebitee duru. Maata hawwataatu jira jedhanii abbona mana rabsimme. Mee mucayyoo shaadaa kaleessuma fiiddee dhufte waaqa fudhachuu edaa rabbiin jiru ka biraa Yesuusiin malee yetta dhuma nu gante nu oolchi nu bulchi ati. Hai. Ajaa'iba rabbii tokkichaati. Ati maaliif deebita gaafa dhiyootu akkasin loltee Yesuus nama jettee daaraa hiita. Maal isaa shubbisee yaadde? Miira keessa na seensisanii beektanii yeroo san. Abbummaazin jira. Lola qabna. Malee itti yaadee
Dhugaa osoo itti yaadee dhufe morma kiyya na kutan malee ofirra hin deebi'an. Eda amantiin ati harkaa qabdu tuni amantii miiraan keessaa baanii miilaan keessa deebi'anii. Maal rakkoo qabaree abboo habiibi yeroo baay'ee nama arrabsita dhugaa na arrabsini. Sibiifa. Maal Nama na jettan? arrabsu waliin galu. Ati yeroo baay'ee nama arrabsita nama arrabsu waliin galu. Ustaaz boonii yeeyyuu akkana wal lollee deemgadda. Amala yoo na haasoftaani amala anna qabdan arrabaan ammoo Naman tuqa. qucee kiyammoo. Ani wahii nama tuqa yaabo. Waa osoma haasoftan barmiira badaa wayiiti jiran maffasi badaa wayiitiin nu dhooftani. Gaafa shaadaa qabattee Amma waa'ee shaadaa dhiisaa mucayyoo tana gaafa shaadaa qabatte sanuu bar. Ustaazamtii fi ustaazab Muwaaz maal jettee akkasiin nu faarsu Wayin turte? ammallee marra Akkasiin nu faarsu turte amma deeftee na arrabsita amantii arrabsoo keessa Ana gala. ammallee amantii musliimaa na arrabsin. Yoo arrabse ragganaa Abu Muwaaz hin barne jalatti ammas. Ammas ni jaaladhas. Isan nama nagaati isan nama jaalatan bakka ni jaaladha. Isa achi namni amalaan na dhiyaatee na taas gabbeessuu hin jiru. Dubaa yoomiin takkaate tuqa. Abbaa caaliitiif isa inuma jaaladha. Ana hojii. Sumayyaa lubbu. Sumeeti dubbatu. Ayya. Hin deebite lubbu hin deebite qoyi. Anin deebi'e. Lubbuun teessirra jirti bar. Gala hundinuu gala. Amoonillee mana ofiitti deebi amantii ofii kakaleessaati atillee amantii mateeta kaleessa keessaa dhufte achi deebite. Yoo urjii malee. Gala mana keessaniif. Wanta irra dhalatanii guddatan wanti caalu hin jiru dhuguma jenna. Ayya. Itti himi urjii akkamitti akka dhufte akkamitti akka deebite maaf akka Amantii kiristaanaa namni irratti hin dhalatu bar. Lakkaan musliimummaa irra dhaladhe maal? Maatii musliimaa keessaa bahe. Kaleessa kiristaana ta'e malee. Assalaamu alaikum. Amiira xuuli biyya walakkuu. Maali salaam alaikum fayyadtati hayaadder maal inni algattiin kun akkana boraafattee teetu. Quceensin dhukkubu. Miskiina garaana nyaate dhugaa. Ayyee xaayir nan godha bilook nan godha abshir. Eenyuun? Sume lakkisin jedhu. Sume itti mika aaree dhufu. Hin godhini ol deebisi maamulsan takka ol deebisa takka ol deebisa. Amma qo'a akka isiniin jedhu. Uummanni keessan kun yoo marraba dhiisa hifadhe an arrabuma abboo nama narrabsina dhugaa amantiyyuu fokkistanitti. Arrabni keessa amantiyyuu fokkisaara. Wama amantii musliimaa deema nama arrabsaa jetteen sa'a bare uummanni kiristaanaan beekanii. Akka isaan sammuu ofii keessaa baasaa haasa'an. Uummanni kiristaanaa egaa hin beekne wallaalaa ta'an wallaalaan ni barataa deemee haa baratu haa. Jechuun aadaa amantii eeyyama jettaa arraba kana mee nama nagaa tokko isaan tun na nyaachisa moo isaan tun na obaasa maan arrabsan mee ati maal jetta waan kana irratti akka ustaasa tokkootitti. Maal jaanii si arrabsan? Anaa miti maal barreeffame margaattanii mi ija qabattani kan argu kana. Maal jaan? Yaa waaqa kiyya na oolchi na bulchi. Maal jaanii si arrabsan? Sila atuu mataan kee na arrabsita. Haadhatee si oolchee si bulchaa. Rabbummaatu oolchee nama bulchaa. Urjii ati dhiira musliimaa hin dhabdee hin du'anii dhumatanii. Simaa wayyaa barreeffama bishaanaa barreessite dhugaa waaqaa eebbifame. Kolkolee haa ta'u waa ati giddinna gootaame akkas. Kunoo dubbise kaawaa isaan jedhaaran. Baqa dhiisi ati urjiin dubbisini nama arrabsuun haala kaminillee gosa kaminillee Ana na arrabsanii rakkoo qabu isinuman saalfatanii jedhee bar nama guddaa tokko saalfatee namni nama arrabsuu dhiisa. Jaajallu. Miira keessa galan malee akka hin taane hin beekanii dhiisi kalas. Amma waan gootu urjii mee nama amantaa. Amma mucattii shaadaa qabattee natti himame. Wallaahi anaa qabsiisanuu. Mee walla maa sheerna irratti hin godhin waa ati jettee qabsiiftu caqasaa. Wallaahi ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu Ammallee nama shaadaa qabsiiftu sii fiduu fooloo sii godha qoyaati fooloo namarraa deeffattu wanti badde fooloo naa godhi nama shaadaa qabsiiftu sii kenna. Naafi dimme.
ati bar goobasiidha bar Follow kiyya naa deebisi. didee bisaa fidi ishee Ammuma deebisu odoo silaal. Abba Mo'aasiyyuu follow nu godha siree isintu godhuu dida godhaa giddi gootanii follow. ayyee nama fidi ishee nama fidi nama ta'e Adda jedhee qanii biraa sii fida jedhee yoo mammatan asiin jedhe follow gootee na hordoftaa qanii biraa sii kenna. Mee fakkeenyaaf urjii teenyaati maal sirraa baratanii fooloo si godhansa? Ani matana follow godhachuuf waaqa isin eebbise isin jeennata qabdu. Jeennata. Jechuun ati maal sirraa barata namni? Ana wanti narraa barata anaan nuura aleenii sani ani nuura aleenii ta jedhan santu ana. اللهم لا علينا ولا علينا ربي سيحاقة جلشو يا مجيو وان سنجنون كمنا Aidil. oo abdi Saala wanta tu godhaartu. والله ربي سيحاقة جلشو atakalleen goona أبو عمران السلام عليكم Manichi Yoo kan karaa jedhamu badaa kan nama. du'aa hin dinnu waan ta'e illee ta'u. ustaaz assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh welcome السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راتك يس وعليكم السلام ورحمة الله أنا جرتو كم جرتو نقا فيا الحمد لله فيا جرتو حيدر فاتت لأن نقوم عندك هسه والله قاري kam jirtan أكمل نقا قم نقلت ربي الحمد لله كم سني داري الحمد لله كم Nagarra furaamee نقا قم أستاذ كينيا فيادا الدببني زمنا هنا هم بدني قدوم بدنا كمي حيدر اللي أنا جرتها أما wallahi nagaa jira alhamdulillah ustaaz الحمد لله بقى جرات أنا كنت ami walumaanu بس ما أول نتيجة. مرجع tumayyaa جيتنا برسي رفت ustaaz hamdi muuti qabate دبادو إذا دبادو tumayyaa tanaatu eda aareetii nama walileet dhaqee mana waajifatti kafare booda akkuma kafartan irraa huccuu duraan uffattee niqaabaa fi hijaaba uffattu san lafa keessee isimaa sirbitu qabnee akkasitti rabbi laaffisee amma shahadaa qabatte kaate. maal ishaadaa qabsiiftanii waan akkanii kan hojii kiyyaa miti yani nama kafare jedheetiin deeme yoo mataadhaan qabrii seen yoo mataadhaan jahannamin seene dhimma kiyyaa miti wanta akkana kanarratti laaffisin atama aadaalleen godhatena fuuldura fiyyu namni aaree ani aareetiin islaamummaa keessaa ba'e gadarii haaseenu namni aaree islaamummaa keessaa ba'e ibidda jahannam mataadhaan adiitu namni islaamummaa keessaa aareetiin ba'e jedhu aadaan godhina rabbii keessan sodaadha ijoollee muslima obbuma keessan sodaadha wanni fuulduratti deemaatiin jiru kanarra badaadha wanni fuuldura deemaa jiru aadaa fokkatattu ummata keenya dhaaru jira ijoollee keenya dhaaru jira waan fokkatatu akkana ta'e maal islaamummaa amantaa kufriitii wal qixxeessitanii islaamummaan amantii gad dhaabbataata amantii miiraan deemanii miti amantii miiraan keessaa ba'anii miti namni miiraan deema jedheetiin jedhe gadarii haaseenu nama akkasiidhaa sani tasuma taatee uzrii isaadha akkasitti hin qeebalina sanuun miidiyaa irratti baaftanii hin beeksisina osoo namni suni akka tasaadhaa kafaree wanna jedhuyyuu taate duubumaan fixaati biraa deema malee waan akkanaa kana waan godhina miidiyaa irra fiddanii irraan dubbatina rabbii keessa sodaadha wannan isiniin jedhu hin jiru aangoo isin irratti hin qabnu waa hunda isaa gochuu dandeenye islaamummaa keessa aaree akkas ta'e wanni jedhamu hin jiru islaamummaa keessatti zamana nabiyyi muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafa hiraqlaa abi sufyaanin gaafatu sila namni amantaa muhammad nabi muhammadii kana namni amantaa isaadhaa jibbaadhaaf jecha dallansuudhaaf jecha ni dhiisaa jedhee jennaan la nam tokkolleen jibbaadhaaf jecha kadhiisu hin jiru jedhe zamana san keessa akkas har'a kan ammoo erga dheengaddaatii gurbaa dheengaddaallee wanni nuti lolaatiin turreef sabamu kana akka wanni kun aadaan taane jechuudhaaf ammallee wanni isinitti musuma kana namni aariidhaaf jecha islaamummaa gadhiisu mataadhaan qilee jahannam torban jala gad haalitu
namni aariidhaaf jecha hiriyyatti aarii abbaa warraatu ofii aarii islaamummaa gadhiisu qabri wanna haa qabatu eenyu ufaa fannisee ittiin lafa kanarraa ufaa dabarsu rabbiin subhaanahu wa ta'ala man kaana yadhunnu an lan yansurahu allahu fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila as-samaa thumma yaqta' falyanzur hal yudhibanna kaydu ma yaghid waan pheente irraa bartan fiddaniitiin islaamummaa keessatti aadaa gochuu jirtan rabbii keessan sodaadha waan gaarii hojjanna jechuu jirtan malee waan hamaadha wanni kun rabbii keessan sodaadha waan isin jedhuun qabu islaamummaa keessatti waan kana fidina islaamummaan amantii pheenxeeti waa wal fakkaatu miti boru ganama seente ganama keessaa baatee galgala keessatti deebitu aadaa kanan seensisina durriyyatutti taphata islaamummaa isinii galtee aadaa kanan seensisina islaamummaa kanan durriyyan taphatti rabbii keessan sodaadha nama ani hin kafara aariidhaaf kafara jedhe haga inni qilee jahannam keessa itti dhiisa yoo barbaadamu dhaqeeti nama biraatiin shaataa qabatu miidiyaa irratti ammoo fidina itasuma taate yoo barbaachisa ta'e keessumaan akkasuma qabsiisa akka duraan miliyoon godhu san achi uf biraa dhiisa sanuu yoo inni dhufeeti wanna jedhe akka miliyoon duraan godhu san miidiyaa irra ammoo fiddaniin beeksisina itasuma taate aadaa pheenxee san hin fudhatina amantiin pheenxeedha waan miiraan qabatan miiraan gadhiisan amma kana islaamummaa qabatan boru ammoo uf duuba deebi'an kun amantii sirna hin qabneedha malee amantiin sirna qabu akkasiidha miti amantiin sirna qabu amantii miiraan qabatanii miiraan gadhiisan amantiidha miti wanni akkasiidha sun islaamummaa amantii pheenxeedhaan godhina islaamummaa amantii ortodoksiidhaan godhina islaamummaa kiristaanummaa walitti hin qixxeessina islaamummaa warqiidha tamaam islaamummaa warqiidha kaakana godhaa jiru ammoo nutu mataa keenya nama kafare sanii miti namni kafare achi darbanii tumaan dhiisuudha tamaam yoo inni ofii isaati uf argeetiin ergasanii ammoo gara islaamummaa deebi'a jedhe dhaqeetiin bakka biraatitti wanna haa jedhu miidiyaa irratti ammoo fidina isiniif gala jedheetiin yaada isinii galaa mitiisa isiniif gala jedheetiin yaada wanni nuti ilaaluu qabnu wanni guddaan maaltu dhufaa jira waan jedhu tamaam maaltu dhufaa jira waan jedhu kanaadha islaamummaa akkamitti amantiin miiraan qabama akkamitti amantiin miiraan dhiifama amantiin miiraan qabame miiraan dhiifamu amantii miidiyaa kanarratti arge amantii pheenxee kana arge ka torban tokko irra dhufee islaamummaa qabatee boru ammoo hin dogongore waaqayyo isaaf dhiisa waaqayyo nama dogongoreef ni dhiisa jedhanii wanna jedhan amantii miiraan qabame miiraan dhiifamu isuma kan qabu karra qabattee boru ammoo keessaa olumaa gadi deddeemtu jechuudha amantiin islaamummaa akkasiidhaa miti amantiin islaamummaa amantii morma ofiidha irratti kennan amantii irratti du'an amantii jireenyaaf qabatan amantii du'aa gaafa du'a kan keetiin boodaaf illee qabatu amantiin islaamummaadha amantii miira keessa miiraan qabatamuudha miti yookaan ammoo daansiidhaaf jecha qabatamuudha miti amantiin islaamummaa amantii miira irratti lubbuun irratti kennamaati nabiyyiin meeqa irratti du'ee nabiyyiin meeqa irratti dhumatee sahaabaan meeqa irratti dhumatee amantii guddaa yaa jamaa amantii namni waldaa keessatti yookaan ammoo masjida keessa walga'ee sirbeetuma wanna jedhuudha miti amantii miiraatii miti walii galatti amma ammoo miidiyaa irratti amantii miiraa gochuu jira numatu gochuu jira amantii miiraan godhina rabbi keessan sodaadha nama kafire tokko jala deemtanii guddaa yoo jala deemuu barbaadan keessan jala deema garuu ammoo guddaa waan akkasiisan hin jaaladhu yoo keessa jala deemuu barbaadan keessan akka miliyoon duraan godhu san miidiyaa irratti ammoo fidina rabbi jedhate rabbuma keessan sodaadha rabbuma keessan sodaadha mee waan tokko illee koottaa nullee mari'adhaati waan akkana yoo goone jedhaati nama nu godhaame nullee zamana kana namni hundi isaatu ufumaan deemu jira nutu wal quban qabnu islaamummaa waan miidhu ammoo waan tokko as wal hubachiisuun gaariidha nuti nam tokko islaamummaa qabachuun namni duraan kiristaanaa ta'e islaamummaa qabate nu gammachiisa sirriitti nu gammachiisa laakiin nam tokko wagguu islaamummaa gadhiisee jedhamu nu rifachiisa maali ofii keenyaaf miti namticha saniif haa ta'u garuu amantii wanni sanirra nu yaachisu maalidha islaamummaa kana akkam ta'a jira ilaalchi namni qabaataa deemu akkam amma deemnee akka kanatti baramaatii yoo deemeetiin jedhe maaltu dhufa isinii galtee wanni dhufu maalidha beektee akka amantii akka pheenxeen taate kana ta'uudha akka pheenxeen taate islaamummaa keessatti aanaan amma nuti mataan nu hiikkatee jira jechuudha wanni kun ta'uu hin qabu islaamummaan akkana sadarkaa kana gabbuu hin qabu ta'aa amantii yamma pheenxee argu jirtanii miti zaarra dhufteetiin shaadaa nu bira qabatti torban tokko booda namoo an kiristaana yesuus waaqayyo nama jaalata waaqayyo nama yaadatee jira baga waaqayyo si yaadate jedhaniini duraanin dagatee waaqayyo baga si yaadate jedhaniin erga sanii ammoo pheenxee deebiti ji'a tokko nu bira tura achi deebi'a bultii 15 tokko as tura achi deebi'a
Eegasayin deebisan ammallee as deebi'a achillee deebi'a. Namni ችግር የለውም yoo gaafa barbaade peentetaa waaqayyo si jaalata gaafa barbaade sagaagalummaa dalaga waaqayyo si jaalata. Isa kana akkas hin godhina kun miiraan waan to'atamuuf wanni isin jedhu isa kana tamaam durallee mawqifni kiyyesuma kana ammallee mawqifni kiyyuma isa kana sini galaami rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala warra haqiiqaadhaan islaamummaadhaaf hojjetu rabbiin nu haa taasisu sirrifachiisuudhaaf miti wanni an seeneef tanumaa fi xiqqoosiidha akkaataan deemsaa kun waan dasnan jedhiniif saba saniif jecha isinitti ol seene dhiifama yoo akka tasaa sirrifachiise ajamaa tamaam dhiifama yoo akka tasaa sirrifachiise maaliif jennaan wanni kun xiqqoolle taatu dubbannu men ustaasa dhiifama wajjin laa dubbachuu hin dandeessu kun waan muslima ilaallatu malee waan si ilaallatudha miti kun bakka pheenxee jettan kana osoo nu dhiiftanii bareeda nu maal goone maal taane menu ara ustaasa keenya isin jaalanna isin kabajjina dhugaa nun tuqina maal taane jetta Shaada qabattee gaadii yeroo baay'ee isin hordofaa isin jaaladhaan ustaasa awwal qaasimin tuqinaa jedha baqa abbomaa siin ustaasota irra imalola isin ammoo oduu tiyyaan qabdan garuu amantii nu jalaan tuqinaa. Ati yeroo meeqa islaamummaa taate islaama taate yeroo meeqa pheenxee taate? Waa yeroo meeqa mitaan takkattima. Dhuftee shaadaan qabanne yeroo takka? Yeroo takka dhufe yoo lama isinit deebee takkatti isa ofiruma lixe. Duraan pheenxee turteemi? Ofirra deebee. Kanuma wanni haasa'u jirru nuti. Wannummaa nuti haasa'u jirru isuma kana. Pheenxee irraa wanti nuti. Pheenxee dhiiftanii ijoollee amma kun amma abbaa manaati annu amma abbaa manaa kiyyaa wallolee kana jedhere amma kun warra abbaa manaatiin wallolee dhufaa shaadaa qabataa ofirra gara kuna karaa koon bira jiru. Amantii abbaa manaa ofiitii wal madaaluu hin kijibin hin sobin amma waa xiqqisho dura miiraaniin miira keessa galeetiin islaamawee silaaniin hubadhee islaamawee indee bulisan lakki waan jaarsaan dubbanne waaqa kiyya natti kootti yoo dubbadhe warra kunooti maal abbaan manaallee asuma jira. Hojii duuba kan kee beekna dhiisimee osoo nu baasaa yoo jette abbaa faadha kan keetti bilbilee baasuu dandeenya mucaadha. Isin baasaan waa abbaa manaa sirra ka'amma sirra haasaan waa abbaa manaa sirra dubbadhe. Kan keetu wama abbaa manaatiin wal qabatu amma sii baafnu yoo barbaade. Yoo barbaachisaa ta'e maatii kan keetti bilbilee sii baafnu. Bilbila baasaa shakkii tokko malee viidiyoo as bayta amma torbaanuma takka qofa eegi yoo rabbiin inshaallah miliyoon irraan karaa miliyoonitiin siif dabarsina tamaam. Miliyooniin illee taate jaarsa kiyya annatu wal barsiise rakkoon qabu waan shiiraas fida. Lakki san qofaa miti ati mistira kan kee akka bahu barbaadda yoo waan miiraa jechuu barbaadda. Haa jaarsa taate akka nama tokko godhadheera. Ka godhadhaa kalee miti wanti amantaa walii ilaallate tokko hin jiru. Akka amantaa walii ilaallatu sitti akka isii baafnu. Jechuun ustaasa waan hin taane amantaa fi waan hin taane. Ati maal godhaa soofta isa kana ati ijoollee irraa raasanii itti amma dhiisi. Walii galatti kun waan gaariidha. Amantii keessa seentanii jaarsaa fi amantii lubbuu kiyya jaarsi kiyya yoo amantii kanan naa taasa. Kan kee jaarsumaan wal qabata garuu fedha kan keetiin illee miti. No. Dhugaa waaqala isinii kagadha waan feetaniin dhugaa waaqa jaarsa kiyyaa waliin qabatu. Saati amma jaarsi kiyyaa abidentisti ampheenxe. Saati kanaami saati ammaatii miti. Saati turallee haa ta'u maalillee haa ta'u ijaarsaan kiyya. Durumallee yoo ta'e amantiin kiyyaaf kan isaatu tokko miti. Afaan guuttee dubbachaa jirtu dhiisi. Amma yoo baasaa jettee bar nuti inuma baafna. Baasa ambiraaserii amma warra jiraatu sheer godhee isinii fida. Sheer godhee shakkii tokko malee akkuma abboomaa irratti geessu. Hayyee ture ishee. Gaafa baafne bicha maamne jala baaftanii jedhini. Karaa miliyoonitiin eeggadhu inshaallah. Miliyooni eenyu barsiisa jalqaba jaarsi kiyya amantii tokko hordofuu diddan jedhee haasaa ture iyyuu maaltu si galche jedheeni. Ana barka barsiisa. Ana mataa kiyyaa bar. Inni kiristaana moo musliima abbaa warraan kee? Lakki inni musliima miti amantii tokko hordofnu amantiin kiyyaaf kan isaa tokko miti. Inni musliima moo kiristaana amma? Ani pheenxee inni abidentisti. Inni amantii kunoo eenyu. Durumarraa pheenxeedha moo? Durumarraa pheenxeedha moo? Pheenxee miti inni. Adventistiidha mi durumarraa? Durumarraa kunoo amma barsiisaa tibbeessoo wal beekan naannoo tokko.
اوكي اكم سيفور غاف سيفور ما أنا قرأت أكنا فود بكتنا بكيرا كونجر بكم ما سي قرأت شوبر باتشو بككنا ما أنا قرأت تنجت تاسا أما بر مستيرا كان كيد أنوتي ركم بكي جرتو بكسل غاف درا والفود ركي بكي قدام والجالة ترى والجالة إن ما كان اللي بدأ كنا كم بيرا بلتلنا إن صوبيني ديسي مي أورجي أنا سينجر أنا ما ديسي بكتنا مي أنا ما سينجر ديسي مجرد تجرد صوبانجر إن صوبولي جرو دنيا تاني مجرد أوكي جرو دنيا تاني مجرد مانيتي لا إسنا ما يجي مانيتي واق أجل تاين صوب كنا بيكا يوم أورجي ديسي أنا ما سينجر كني متى كورة غرانا باس اللي أني وهاي أصلا توكو لا والله وسواتين دبتين درا بيجان وسواتين دبتين درا بوتو لك يجران لا والله أتنو تمتميتي وسواتين دبتين درا بوتو لك يجران an dhageettani baattanii dhimmi jaarsa kiyya amma miti bariyaa mucaatana turii bar suni gaafa uswaati dhuftee rabshaa uumamu kanneen qabsiis ususlaam malleen qabatin dura waan akkasiiti ani wanne siin jedhu waan akkana kanniini dhiisi waan akkasiidhaati miti ijoolleellee akkasii maal wanta akkasii jechuun wanta akkasii jechuun maa inni waan dura dubbate san hin jedhin amma waan amma duratti ijoollee akkana gootin jedhin duratti maal dubbadhe waan tokko dubbattee turteemi maal jette waa'ee isin amma isin irraa saatan irraa kaaseeti jaraaf jecha amantiin tuqinaa lamaa jedhe amma anallee amaa fi warra abbaa manaatiif jedhee deemaa gara amantii deebi'uuf jecha amantii pheenxeen jedhinaa isiniin jedhe ka jedhe kanaan okay malee ani waan biraan jenne qaras moo gadi ba'ee amantii keessan arrabsaa tamam fayye akkuma jiru sanis irraa fuuna akkasii mee ijoollee muutii godhadha ammame heedarii fi ustaaz Habiibin faa wajjin asuna gaafin qabanin baanistas qoyme gaafii maal qabdaa miti yalla heedar akkasii dhiifama wannaani yoo akka tasaa sirrifachiifne tamaam لا ركون وابشرا والله وحمينيا في قديم مدون فاتيني بسارتن دم مدينة دبچ جرتن مالي buutuma mana kan kee wanni seeneef dubbadhee beektee namootuma ijoollee hundaafuu gorsa haa ta'uufi akkaataa itti hojjennu beektanii nutillee miidiyaa irraan fagaannee Farhaan illee fagaatee Abuu Mu'aaz illee akkasuma wanna jedhe rakkoo ta'e xiqqoosiidha akkaataan deemaa jiru xiqqoosiidha nu harkaa wanna jedhe siyaa beektanii wanta akkana kanni keessumaan achi xumuranii yoo ta'e jiraatelleen yoo lulu barbaachise lulanii tumaan ofirraa dhiisuudha. Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aala halaafis wakka hundattuu. Assalaamu alaikum. Waan akkasiiti. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sagaleen kiyya jira. Ni jira ustaaz Amantii. Bari wani Ente tanatti fakkaachuun gartee fokkottuudha gaarii miti wanni isin jettan waan bareedaa dubbataa turtanii wanni nama kadhatanii harkan namaa kannan maaltu jira wanni nama kadhatanii namarraa fuudhanis maaltu jira bakka tana keessa kadhaan hin jirtu bar afooshaa quubiidhaan taane quubii yoggaa aaran nama keessaa bahanii antiyyanaa kannaa jaanii keessaa guurratan tabooda macarrashirra fudhatte jaanii taanii wal kadhatan hin jirru bakka san keessamti. Alhamdulillah. Amantii Islaamaa Rabbiitu namaaf kenna. Sababa amala gartee dhabuun, wallaala dhabuun, sababa lubbuu teetii fi shayxaanaatii waan Rabbiin sii kanne warqii san dhiifiifirraa darbitee deemtaa bar. Akkas. So waan san taateef jecha amantiin Islaamaa amantii heera qabdu, ta seera qabdu, ta dhaabbii qabdu, ta dhaabbata qabdu. Amantii heeraa fi seera qabdu akka waan heeraa seera hin qabne godhuun hedduu nama sillee fokkisa. Tanaaf jarrii fi heeraa seera hin qabanii haa bahanii deddeebi'an akka barbaadanitti nuti immoo nama gartee kaafirummaa nama kafaree kadura islaama ture yoo wallaalummaadhaaf ta'e
yoo gartee waan garagaraatiif ta'e akkuma sanitti gara keessaatiin maaliif jecha waan kana taate jaanii suuta fixanii namni illee sin dhagayin wanni kun safuudha jaanii qaanillee rabbii fi nama biratti illee suuta akkasi keessaan sirreessan malee miidiyaa irrattuu fiduun amala taati. Beekadu amma Ustaaz Awwal ammaa fi miti ka dubbachaa jiru. Wanni kun yoo haala kanaan itti fufe aadaan harkattaatii aadaa fokkottuun harkattaatii waan jiru. Itti fufnaan aadaa fokkotaa amala hamaadha taati. Waan dur hin jirre. Tanaaf rabbiin kiyyeessaa naa qaceelchuu ijoollee islaamaatiin tanaaf baradhaa jennaan. Baradhaa barumsa irratti xiyyeeffadhaa. Wallaalummaatu tana fida. Hiriyaallee firraa laalladhaa. Waa lama jabeessame barumsa jabeessaa hiriyaallee firraa laaluu jabeessaa. Hiriyaa firraa laalaa. Akkasi baraka rabbiin nu hundaa nu haa godhu. Hiriyaa tanatu shorreessee nama geessa bakka hin taane. Akkas hiriyaa fi wallaalummaa waan isin nama fayyaada jettanii gabrummaan fayyaada wallahi. والله سرت بتيادك يا ما شاء الله ربي بركة سنيا قلوتي أكاسي سني هيدا سني قلتي مي كان جد يكون سي قلتي جرتيسا والله كأجلو من نقل يا ذاك سني ننفر أسنين دي جراسين درو أما بتشون ترى في روما نبنتي تسو نما دب بشني في ولك نما دب ترب نتفكات ما نبنتي تسو جولنا من تبرات الله قسم الله جولين تنيل تجيراني سيني علي وجين مالف أكنا قوتي جنان نما ولولي كنا قوتي يو نما ولولتي أكملت أمانتا كان كيكي سابات جني لولين جيجو أتي نما ولبدمو إسلام ما لا ولبدمو مسلم توتان جنان إسلام ما نمت مسلم توتا ولبيت يعني بيتنا أستاذ أسنما هبنو نمن هندي إسلام مرتك أبو ولكتا كنتا نبيتني بيكم سلي والأدى namutu akka hanga hubata jedheeti akka ta'e ni beektan isinis duuba gaafa akkas jennu mucayyooni boochee waan biraallee haasoftee egaa akkas ta'e miiraan seente dogongora miti dogongora amma dhiisii tooba qulqullaa'e jennaan toobattee deebite hin turres guddaadhas miti dhaan ammoo inshaallah keessaan haasoyna waa hundagaa amma asirratti gaa اللهم يا رب ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين اللهم اجعل ذريتنا مسلمة لك يا رب العالمين يا رب اللهم لا تفتنا في ديننا ولا تفتن ذريتنا زمن فتنة يا أبو سبحان الله لا إله إلا الله سبحان الله أفان نو مسلم هذا مال جئت لك بودا جارسان الرفو جارسان الرفو ديني نافجاني ثم wanta jechuutaan booda. Waan kana dubbachuu gaafa gurbaan tokko wanna jedhe san gaafa jama'aan maaliif akkana goota yaa wal jedhee dinarra duulaa ture yaadattaniisa maal jedhaatiin ture. Wanna kana yoo aadaa gootan boruu durriyyeen gabbaateetiin abbaa warraati wal dhabeeti haadha warraati wal dhabee jettee gabbaatee itti taphatti jedhaa ture. Jecha kana yaadattanii yaa jama'a. Yaadattaniisa. نفس الشيء يعني وما كان دبشات جافسن يو أكد ساس يادة أو سازم ديادة والرجال يجركون نافرق هذا هذا يا سري ده أستاذ واني أما أرقمتتوني أثار وان قبسنيتي سيني قلتي فرحاني وجين أبني هند دورة أبني وانا كسلو ده قبسني أكمتي سينا كان قوة النون جراتين ترى يا جماعة سوشال ميديا الرجل wani dalagnu sirritti ilaalamuu qaba. Sirritti jala deemamuu qaba. Sirritti jala deemamuu qaba. Wanni amma godhame kun wanni intali kun taatu fuulduratti illee wanni akkana nu qunnamuuf ni deema. Waan asiin dura dabresanii wal qabata. Yaadattan jedheeti yaadame ma ta'allaq bidaaka arrajul. Gaafa san tasarrufni gaafsanii namoonni garagaraadhaa godhan tasarrufa khaaxi'a ture. تصرف الميديا رات قد أمون قمنتو قد أمي إذا سني أمو وانساني والقبته واني كون أسر يكون ديمو تجر أسر فكت على أبنا ميقافز تمام إن فهم تنجليتي يادا أسر فكت على أتي أبنا قافز نمني قرين يجولين قرين لفتي
gurbaan sun waan akkana ta'ee fi maal waan ta'eef jedhan gaa wallahi waan sanii miti nuti ilaalle waan fuulduratti dhufu haga danda'ame bakka xiqqoosiidha achi ilaaluu qabna waan jedhuuf kanaaf waan fuuldura dhufu kana wanni kun sirriidha miti karaan kun karaa banamuu qabu miti jenne haga dandeenye cufuudhaaf yaadaatiin turre sini galtee waliigalatti wannan jechuu barbaade fuulduraaf iyyuu wantoonni akkanaa yoo argamte wantoonni akkanaa yoo argamte Ali illeen haa ta'u Ali Muhammad illee haa ta'u Haydar illee ta'a kan biraa illee ta'a mee dura akka nuti illee wal quba qabannuuf mee dura waan kana akkam goona jedhaati takka Farhaaniin mariisisaa takka Abu Mu'aazin mariisisaa takka Anayyuu mariisisaa takka Amu Hamdiyyuu mariisisaa namu beeqa namu xiqqoosidhaa waan kana wal qabatu kana mariisisaa fuulduraaf iyyuu wama hundaaf iyyuu jechuudha. Yoo akkasii waliin madachaatiin deemne hedduu tarkaanfachuu dandeenya. Yookaan ammoo waa hedduutu harkaa diiga. Waan garii beektanii waan tokko wareega godhanii karra guddaa wareega hedduu nama kafalchiisu eegan. Wanni hundi akkasiidha. Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala halaafisu. Miidiyaa kanarratti beektee munaafiqa hedduu jira. Faasiqa hedduu jira. Nama rabbi walitti hin dhaanne hedduu jira. Kan hin salaanne hedduu jira. Kan ani musliima ofiin jedha malee kan kiristaana walitti dhiyaatu hedduu jira. Mushrika ka qalbii isaadhaan shirkiidhaan guutamte hedduu jira. Miidiyaa waa hedduu wal qabee taa'u jira jechuudha. Akkasi amma mucayyooti wal qabatee mucayyoon alhamdulillah baga duuba deebite sun waan gaariidha. Laakiin ammoo uzriin kun qeebalamaadhaa miti. Uzriin ani ebaluu walitti aaree islaamummaa gadhiise. Yoo nama walitti ati ebaluu walitti aaree nam tokko islaamummaa gadhiise jennaan mataadhaan jahannamin haaseenu jedhaani malee fuulduraaf jechuu kiyya. Mataadhaan jahannamin seenii jedhaani miidiyaa irratti. Gara keessaatiin nama barbaadatee shahadaa qabata. Islaamummaa warqii godhaa ol kakaasaa. Akki jedhu kun isiniif galanatti fakkaata. Hammeenyaa fi miti waan fuulduraatiif akkaataa wannaan kun itti tolu jechuumaa fi akkasii gaafa duraadhaa osoo nuti iyyinu keessattuu osoo ani iyyu ijoolleen hundinuu bakka kalaas dhiiseetumaan kalaas dargaggoomnee jirra jedhee na fakkaata namni duraa waluma quba qabna dur walii dhageenya amma immoo miseensi gareen shaadaa kunillee gareen shaadaatii fi kunillee baay'ateeti namni macaafa lallabullee baay'ateeti nu harkaa galaafatame gurbaa xiqqoo durriyyee fuutanii beekamtii itti kennitan osoo nuti iyyinu gurbaa kana arrabsinallee hin faarsinallee dhiisaa osoo hin jedhu. Ustaad Hamdiin tana keessa sila gurra qabsiisuu barbaachisa Ustaad Hamdiillee kana keessa. Gaafa san iyyaatumaan ture yeroo meeqarra deebi'e akkatti yeroo hunda deebi'e haasa'uu hin danda'u gurbaa kana dhiisaa hin arrabsinallee hin faarsinallee garii ijoollee ammoo garii keessaan naqee yaa jara keenya gurbaa kanaaf ilaana gurbaan kun kafaruudhaaf deema ilaana gochuuf hin jirtanii boru mana isaatitti jarri walitti qabatti dhiisaa jedhaaniitu. Tamaam. Laakiin namni dhageen jiru. Kun arrabsuudhaaf deema beekamtii dabala. Kun arrabsuuf deemullee beekamtii dabalaaf. Kan faarsuuf deemullee beekamtii dabala. Hundumtu dhiisa gaafa jedhee dina gurbaa silaa gatanii dhiisa waan akkana kanneen isin galte. Waan akkana kanneen gatanii dhiisan silaa. Laakiin hin taane sunillee dabarte fuulduraaf wanni akkana akka nutti hin deebine jechuudhaaf. Rabbi. Sadamdiini kagaafa araaraa san baana. Kagaafa araaraa san silaa as dhaabbachuu keessan hin jaalanne. Yaa ijoolleen na cinqiteetumaani natti erganii na cinqinaanumaan aniifirraa ol seene Haydaruma kana faadha tokko abbaan mansuulummaa waan saniiti hoggaan ol seene waan akkana jaanii. Akkasitti wanni tun lakki sirrii miti ta'a walitti araaramaa jeetiin hanga kiyyatti daduman buuse. Isin gaarii hojjettanii laakiin gaarii keessa sharriin jirti beektanii. Angaafsa wanni lolaa turee fi sababni isaa yeroo takka gaarii. Ilaanan godhina beekamtii mankinina jedhaatiin haasawaatiin ture beektanii booda jidduu ka arrabsuutiif ka faarsuu jidduutti wanna jedhe fuulduraaf ammoo gurbaan sun islaamummaa tuquutti fufnaan wallahi ni salphattee dhaattima kanuma qofa dubbadhee sin biraa deema. Islaamummaa tuquutti fufnaan ni salphattee jedhaanii. Mistirri kan kee guutuu ijoolleedhaan ammoo ijoolleen dura buutaniitiin waan tokkoyyuu maxxansina ijoollee musliimaadha.
Aliifa illee gorsaani namoonni itti dhiyaatan dhiisaa jedhaani ammaaf yoo kan itti fufu taate islaamummaa maqama islaamummaa dhoodha'ee gurbaan sun dubbannaan wallahi salphina mataa kan kee maatii kan kee guutuu bira ga'u salphina jedhaan itti maasirratti miidiyaa kanarratti akka inni socho'uu hin dandeenye hin beektanii amala keenya farhaan wajjin gabbaanee jennaan umriin kan kee akkasi dhumatu si goona jedhaani akka kiristaan illee funyaan sirraa qabatu biyyatti illee maatiin kan kee akka funyaan sirraa qabatu tamaam viidiyoolee fi akkasumallee miiseejiin kan kee guutuun nu bira jira jedhan ittima qajeeluma namatti himna nuti maaliif kiristaana ta'eef namatti hin duullu wani namatti duulluuf islaamummaa maatu keedha aadaa keenya kun aadaa keenya siin dura dalage islaamummaa tuqa jedhee deemnaan wallahi rabbii kiyyaan kakadhe wanna isaa tuqa dibaa sini galtee eenyu kana mistiri kan keetu gabbaa jedhaani mistiri gaafa sii gabbaafne ammoo akkaataa gosa kan keeyyuu akka itti mattu hin qabdu akka itti maatii kan keetti galtu hin qabdu akka itti fuutu illee hin qabdu sitti maal akkuma itti fuutu illee hin qabdu akka itti maatii illee fuute akka itti maatii illee maatii kan keetti galtu illee hin qabdu akka itti biyya keessa jiraattu hin qabdu akka biyya alaachi jiraattu hin qabdu sirra gadi keenu kiristaanummaa qabadhu waaqeffadhu rakkoo miti sirbii akka barbaaddetti garuu ammoo islaamummaa irra dubbadha jettee deemtee jennaan torbaan takkaa fi lama kana keessa jidduu kana keessatti in salphatta jedhaan. Nuti maaliif namni tokko kiristaan ta'e hin jennu islaamummaa maatu jedha islaamummaa tuqa jettee deemtee jennaan in salphatta kanuma inni jennu tamaam qajeeleetiin ammoo amantii kiyyaan dhoofadha jedhe rakkooti laakiin tana akkasitti itti hima ijoolleen kiristaanaa jechuudha amala keenyan beektan si'a siisaayin akka itti asirra dabarsinen beektan si'a faarisiin akka itti miidiyaa kanarra ariinen beektan si'a iyyoo bu'aaqi jedhaadha akka itti miidiyaa kanarra dabarsinen beektan si'a kan biraallee eenyuun isaa iyyaadettan si'a iyyoo kana yaadachuu ka isaa kakuun akka kanaa ammoo salphina guddaadha ammoo sunniin birrii kadhatti mituun kun ammoo ka biraati waan biraa kadhata kun waan badaadha birrii illee kadhata waan biraallee kadhata kun salphina sanii oliiti wallaahi dhugumaaf jedhe jechuu jira tamam dhugumaaf jechuu jira hin salphata akka inni hin fuune akka inni dubartiin takka isatti hin heerumne isa goone islaamumatti hin dhiyaatiin jedhan achumatti tole islaamumatti hin dhiyaatiin jedhan achumatti tanuma waan isin jechuu barbaadu نقام بلا يا جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وري ورا بدن برانغا كا إرجان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إرجان دبريرا. إرجان دبري وري ورا بدن برانغا كا. أمو إرجان غاريس ياتو يورا جستيف سكاليها. أنا يورا بيرا مرة كوكا بري فيديو نموتا غرغدا متى ميديا رو ديب كدي كاتشا تيريرو. ما كم مجاني كودا ما يورا بتي مرة كوكا بري. Inni kana dhami. Mucaan daa'ima yaanii namoota guguddaa maal qaban jettanii kabajjan iyyuu maal viidiyoon karaa faabii oliif gadi deematee oola miti maal rakkoo qabare. Sanga ibsa baase rakkoon qabeeti miidiyaa. Daa'imni harma lugubar maal jechuudha? La yaani gaafa sin mucaan akkana jettanii karaa faabiillee yeroo hundan laala waama isaa kana gadhiifama. Ustaazi Arabiin osoo salaamallee gaafa hin dhabne Allahu akbar way salphinna akkana. Ustaaz Arab. Akkasi yaa Ustaaz Habiibi namoota gurguddaa miidiyaa irra deemaa kun mucaan yoo gadhiifama. Maarree ishee gotaatoo. Namoota gurguddaa asirra jiru kanaatu maal rakkoo qaba namuma hundaa mistira qabda maal rakkoo qaba gadaabaa ukaa mistira indee sodaan maali waan nama ajjeesaniira immoo amma isaan haadeemu ajjeesee hin jiraata nama guddaa hin sodaanne nama guddaa fawaa dubbachuun baay'ee nama kabbada. Laani isaanumaan jedheera la maqaa isaan irratti qabee barreesseera. Kiristoos sitti nima abdii na dhaggeeffadha abdii bisummaanii maqaa ustaaz irratti qabee barreesseera la. Ittani madeef
أنا كجار سكياتي كجبا كأمو كم تجبا This urjihan kelle. ذكرني بركة ندقة This. Ustaz amma wango tani. Amma Ustaz Hamdi, Ustaz Sayya welcome habibi. Ustaz Tahir. Adaayo misirri gadi hin baane amantaa keessa akka jiraatanii hin jiru. Sayya. السلام عليكم ورحمة الله حبيبي. وعليكم السلام ورحمة الله. welcome habibi. ويلويتي أهلا ومرحبا وسهلا. يا كنا كنا. Ustaz Tahir. Baga nagaa dhuftan. طاهر السلام عليكم ورحمة الله أستاذنا سنجراني Kana dhiifama afaan tana ta'uun garuu guys manni kun warning fi waan ta'eef copy link isaa kudhan diidama godhaati sana booda Ustaz Hamdi كوبلينكي قول يا جماعة نجا فيا جرتو أستاذ حمدي أستاذ سيا حيدر عندك يسألوا nagaa jirra inni kaarra بقى جراتن بقى ربي أنراني سنجي waan amma raggaxamne malee nagaa qabna alhamdulillah. إذا كسب برباش سارة Ijoollee ammoo ragaxaa akkasuma galabatanii ragaxasan beekti dagatte waan ta'eef ijoollee waan akkasii adabaan wal ragaxuu kanan beeku beekta hawaasni keessaa bade ragaxaan badaan kana kunu ka akkanumatti noormaalii kana. Eshi. غيبر أنا دم كبار هم بري هذا Yaa anis ta waan akkana miidhatti fiduu dhabuudhaan duubatti namni kana hin beeku. Sanniin fudhadha. Copy link meeqa argina namni mul'achuu ittiin jiru. Santi laa himalla. Copy linkiin. كم دبشني وسنت دبشة Baqa هايدر وكبري لقادا. fayyaadha عافيانا كم جروف جرين إبادان. Afiyaan baay'ee أستاذ حمدي السلام عليكم. أستاذ حمدي جراني. hafuuraan malee qaamaan malee hafuuraan hin jirani. Hundi keessanuu waalaikum Waraabtullaa madda waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hunda هلا يا ammaas مرحبا. deebi'e. Hundi keessanuu waalaikum salaam. Akkam jirtan nagaa qabdani? نجا الحمد لله أستاذ حمدي فيا. وهين سيافيرو في اليار دقيقة تكو. Yalla hayyuhum yalla hayyuhum. ها؟ ما في رمضاني. اوكي نافر سجلين كي جراي. نافر حياك الله إيش؟ تفضل يا اخي. حياكم الله. حي السلام عليكم. خش. اجر ماشي. Amti si qofa feeraan ka dero. مسكوتي قامالتي دبي واقع يوجلن دبتيني. Amaan kaargo Dubai irra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا إن الله لا يغفر أن
يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بارك الله فيك. الله أكبر. يا ساتر. ما شاء الله يا سجلينك ينجرا انجروا أستاذ أمدي كي أفجرها. ما شاء الله ما شاء الله. اتفقوا أستاذ ننقصيني. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. أبو جني باي إياكم نمني أرجع يبر ور أمانتك. الله أكبر. ما شاء الله تبارك الرحمن. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هي بر كأنه اللي بقى راحة قلب اللي بقى تبر أكنت تبر تسكبي. الله بفهم الورد. ما شاء الله أكبر. برنامج نمدي والله. ما شاء الله تبارك الله. والله بركة رب سياقول القرآن ما خنا ربين دوا صدر كاسي ولا فودو حقيقة ما كان قلبي نما جمتي سلال نما جيس قلبي هوب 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 هوب. والله قلبي نما جيس ربين قرتي ورا إتي ملكاهو أنا في سن اللي ربين نها قدو أكستي دوا قوياك يا ما مرقان سيافو لتشيسو ربين. آمين يا الله آمين يا الله. ربي سيافو لتشيسو كسي بركة ربي سيافو مسيكون كبو بتارين كبو أكن متين وان بريدنا أفير من ياتا جنة أخي ساتيس فلا ربي أركورتي ورافير مسنا قول. ما شاء الله. أرجي maal si dhagame yeroo quraana dhageessu kana amma maal si dhagame yeroo amma quraana qara obboleessi keenya kun isma dhugaati jechuun miira akkamii si dhagame isma dhugaa natti hime. obboleessa nagaadha ka hundaafooti. Annagaadha alhamdulillahi rabbil alamin. Akkamati bar miira tasgabbii bar abbummaan fide quraana yoo dhagaye bare miira tasgabbiitti dhagama bare bakka hayyataa wacaa iyya eeshi itti lallabadha ustaza kalaasi jalmurattu የሳንገው መዳናንም ለደጃው السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جورناليست يا نجيامي الحمد لله. فيا خنو جرا الحمد لله. الحمد لله. بقى جراتن بقاس جيسن ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ربي سرها جالت والله سيء ما شاء الله. كجايبات أريرا جايبان تكقبدي ربي الدنيا في آخرة اللي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إفاس الراقبة خالم والجو ربي سيحاتاس الماء في أباج آل. بسم الله الماء في أباج آلو متي. خادا في أباج آل ربي سيحاتاس ما شاء الله. شنين تدقارت اللي أبيك الطبو ما شاء الله. أستاذ حبيب أمي خي دبر ندقي أمتا عفورا ننجرني فوني مالي الله عفوري ساني خيسة وقاوم من ساني أسجر تفاك يا ماماتي يا أكنامي أوي أمي وعليكم السلام ورحمة الله النتورك خياتو دون ركاد راران تناجاي بربيتي كم سن نجيك أكنا خو جايز تابتاب كوبلينغ ودا نتورك ساتوس أما عفور حمد أروكو تامي دعاء قد في إن شاء الله ربي إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله ربي أبن أما سجلينك ينجرا أما نجي سجلينك يجرا لا نجرتا نجرا أستاذ نشيدا أمم بودر رجلنا نشيدا أستاذم دي في أمة دا بودر نشيدا آخر يروج فور أبديمنو صلوات وجين قول من إن شاء الله هاي أرجل لهم باته كنا قول إن شاء الله جورناليست مصر. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جرتوا كم نجامي؟ أيادا. جرى الحمد لله كم سي؟ دنسا والله الحمد لله. ما شاء الله وانقاري رجرتاني. وانجا جابي فهو كابو. كريستانا مسلمات. ما راني سو كريستانا السلام عليكم سننجلا. نجي الأنبار جرى اللي نجي أولا نيجي ياقو تنولي نقاسني خباك تجتاول لأنه نمو والكسي جرى بيتا كدوري تمتي. لكني مجاتي أرسيدا غاستي تودا غوما غاستي سمانو جدا. أسوم في فينيرانو جرى ميديانو تركيرا. مجاتي سمايا جرام تسانا غيان أرجع سوري بيتا فيديو كذي. بقى والله لاليت ما بيوما دبش لا تنتظر. أنا ما شاء الله ما عرفوا بقى دك أبدا. ربي سيد كبيرة ما نقبدي. ما حالا مرة جدو كنا مينو أقوم قاعد اسمات النوجا باسمي. تكوسي وان جشوا بربادي روبا يبيتا أكنا متوقت. ناكا أكو أورم جلك أباس وغيره منتين دفن أكو أورم ماتي. كيسما فو غيره منتي كنارت يروبا لالا سوشال ميديا نور دفنا سنو جنن لدا غيرو بيتا أمانتي في أمانتيين أكا دينت أكا والجيب بسيسو وكان ما كان مني والجيب كيسما فو أورم راتبا إتابيتا ونكون أما gara amantaa wanni naannoo Amaaraa fudhachuu dandeetta. Amantaa baay'eetu keessa jiraata garuu wal kabajanii wal jaalataniiti kan waliin jiraatu. Namni immoo yeroo ammaa yeroo nu badhu akka namni amantii musliimaa kana birriidhaan nama bitee gara amantaa musliimaa kanatti fidaa jiru. Sooshaal miidiyaa kanarratti yeroo baay'ee waan akkasitti ilaalama. Amantiin keenya yeroo baay'ee nama amantii birarraa gara keenyaa dhufu kana
yeroo saniif gammachiisaa haa gammadu jedha malee amantiin birrii kafalanii itti dhufan osoo ta'e itti dhufan malee kenna amantiin birriidhaan nama fiduu miti. Kafalaniitu argachuun baay'ee bareeda jedhanii argamu carroomuudhaan namni amantaa kana keessa jiraatu. Kanaaf yeroo baay'ee amantii qofa miti Oromoo irratti illee dubbadhaa. Osoo Oromoo irratti illee dubbattanii baay'ee natti tola. Maaliif Oromoo tokkoomsuun dirqama. Akka nuti amantii lama wal nyaannu taasifamaa jira. Keessumaafuu sirna dhiyoo ammaa gara arsirratti duuti mudate tokko akka nama amantii tokko irratti xiyyeeffate garuu mana bokkaa aanaan itti dhaladhe irratti warri edaa Sumayyaan kafarte jettanii shubbisaa fi utaalaa bultan hundi isaa dhuftanii asii jirta waan ta'eef Sumayyaan dogongoraa dhiifama naa godha jettee waan san sirroofteerti. Kanaaf ammoo nama biraa barbaadadha jechuu barbaade namuu arge dubbachuu jira dhiifama itti fufi Misra. Keessumaafuu beektaa ani dhalattuu Godina Arsii baha gara roobee diidaa isaanii duuti dhiyoo kana mudateen wal qabatee akka amantii tokko fa'a irratti xiyyeeffatee fakkeessanii sooshaal miidiyaa kana irratti dabarsanii garuu magaalaan itti dhaladhee gandaan itti dhaladhee guddadhe keessatti musliimni baay'een gadi ciifame gurraamaa ture. Garuu kan sanii namni dubbate hin jiru akka namni musliimni immoo amantii biraa fixetti akkas godhaa turanii kanarratti illee hojjechuu qabdanii amantii musliimaallee ijoolleen keenya baay'ee kadhumantu jira. Bakkuma inni dhaladhee ganduma isaan keessa irratti jechuudha. Warroota waan akkasii kana farsan irratti illee hojjechuu qabdanii warroonni amantii warri amantii barsiiftan. Kanaaf tokko lammaffammoo waan dubbachuu barbaadu wanni sirriitti akka qabu ijoolleen amantii biraa aariidhaan jedhanii amantii gadhiisanii amantii biraarraas deebi'anii maal jedhan kun aadaa ta'aa jira. Keessumaafuu faashina godhanii hojjetaa jiran natti fakkaata. Maaliif fooloowarsii barbaadu ta'ee wanti sanaaf hin galu. Moo wanna barbaadutu wanna addatu jira. Keessumaafuu shamarran keenya yoo kan dhiiraaf taatan taate dhiirumaaf jettanii yoo amantii kan jijjiirachuuf waan akkana akkasii mudatan. Wallaahi ijoolleen teenya musliimaa warqii samuunuun isaanii lafa ciifti. Kanaafuu dhiiraaf jettanii amantii keessan jijjiirina. Yoommoo amantii dhuguma itti amantanii jijjiiratan lama fakkaatina yookaan musliima yookaan jara. Kanaafuu wanni kun aadaa ta'aa jira. Amaani gaafa dhiyoo micaa maal godhu maqaa namaan dhoo micaa wayii akkasitti gisee miidiyaa kana muduu tokko tattaru san wallaahi billa sirriin goone. Maaliif namni kamuu bakka ergisaaf ta'e gaadeemu dirqamaa miti amantii musliimaa keessa namni kan taa'u nama carroomuudha amantii musliimaa keessa taa'uun inuun argatamuudha. Kanammoo osoo irratti hojjetamii aadaa godhatanii amantii sa'a tokko keessatti amantii biraa sa'a tokko keessatti amantii jechuun kana irratti hojjechuu qabdanii. Inshaallah rabbiin diinaan islaam nuuf haa eegannuuf kennee alhamdulillah ammallee nurraa haa tursiisu. Keessumaafuu garee shaadaa wallaahi billahi jecha isiniif hin qabu jedhaan baay'ee galatoomaa hojjechaa jirtanii rabbi jazaas keessan isinii haa kafalu. Gara miidiyaa guddaan nu barbaachisa gara amantaa kana irratti keessumaafuu garee shaadaa miidiyaa dhaabuu qaban dirqama. Inshaallah maqaa isaaniitiin hin dhaabnaa rabbi keeraa galatoom ulfaadhates rabbi sirraa jaallatu. Gaazexeessituu keenya jabaadhu rabbi si wajjaa jiraatu bakka yaaddi dhaqqabii. Yaadni ammaatti burqisiistu kunillee yaaduma nama hunda keessa jirudha. Dhugaa dubbachuudhaaf hangaafa jalqaba gara miidiyaa tiiktaakii kana dhufu jalqaba irratti yaadnaan kaasee yaada akka tamma kaastee kana. Anillee ogummaa gaazexeessummaa keessaa waggaa 10 oliif ummata Oromoo kana tokkummaa nama jedhaa ture keessaa garuu uummanni tokko ta'ullee hin jiru. Tokkollee ta'uu hin danda'u. Wanni tokkuma malee lama ta'uu hin danda'u. Meebi walooma jechiidhu sun fudhachuu nan danda'a waan achirraa fi namni uummanni Oromoodha. Oromoon akka Oromootti abbaan uummata kanaa tokko tureera waan achirraa fi heddummaata miiliyoona 70 dhiyaatee jira. Adda addummaan ni jiraata. Obboleessaaf obboleessi illee garaagarummaan jiraachuu danda'a.
Anyways, kaani isa naannoo adda addaatti maqaa islaamaa badaa jiru. Jarri akkanumaan afuufan malee gaafa mooxaatti gaafa gondaritti gojjamitti ummata musliimaa gad gurguraa qalaa turan. Ummanni waa tokko hin dubbanne kanarra dubbachuu hin dandeenye yaadu alaa kulli haaliin rabbiin khayrii nu haa qunnamsiisu atillee yaada nu kenniteef galata mulfaadhu hin badinii waa hunda asirratti kan dubbatanii garii keessaa waliin dubbanna horii bulii deebanii dagaage daraarii amma sa'aatiin lallabannaa baay'ee fagaatee baay'ee badaa jira waan ta'eef ustaaz Sayyaa fi ustaaz Xaahir qaataa wanta jedhanii jamman illee qaata taa'ee quraan dhageeffatee daawwaa dhageeffatee ergaa dhageeffatee dadhabee hifatee deemu jira. Garuu haqa waan yaamnu dirqama yaa oromummaan dhiiga kenna islaamummaan ruuhii kenna addaan baasuu hin dandeenyu nuti biyya kana keessatti wanni namni beeku qabu oromummaaf illee abbaan nuyi amantaa islaamummaa kanaaf illee abbaan nuyi wanni oromummaaf jennee islaamummaa asii achi qabu wanni akkasiin rabbi ka duraa nu haadhiisu waan cufa islaamummaa dursina waan cufa sana booda oromummaan Itoophiyummaan Afrikummaan maal addunyummaan wala jaanka jinniin kuni wanta garuu an akka mataa kiyyaatti an daa'imummaa kiyyarraa akkan oromoo jedhu akkan oromoof qabsaa'u ani warri tiiktookii kun hin beeku si'a 12 olidha hidhameeraan dhimma oromoo irratti dhimma dimtsaachina samaa irratti si'a tokko hidhamee jira dhimma amantaa irratti si'a tokko hidhameera dhimma oromummaa irratti si'a 11 hidhamee jira walii si'a 12 hidhameera. Maalidha akka ati oromummaadhaaf hojjettu akka ati walqixxummaadhaaf dalagdu islaamummaa caalaa kan si kakaasu hin jiru akka haadha keetiif ajajamtu abbaa keetiif ajajamtu akka ati biyya keetiif hojjettu biyya keetiif wareegamtu akka ati hojjettu oromummaa caalaa wanni waan haga islaamummaa caalaa qaree gadi nama baasuu fi addunyaaf nama gumaachu islaamummaa caalaa barnoonni eessallee hin jiru. Kanaafuu waa islaamummaadhaan Musa Sayyaaf as jira waan ta'eef akkana jennee dubbachuu hin dandeenyu. Rabbiin jazaa keessa isin haa kaffalu. Amma shirri koppiliin godhati jammata kenna fida itti lallabannee nama tokko lamallee ta'u shaadaa qabsiisni rafna inshaallah. Waan takka waan asirratti jedhu irratti beekama. Haayidar. Wayye. Wayita amantiin kenna lallabdan kana amantii biraallee jechaan. Arrabaan warroonni tuttuqanii jiranii amantii namaa akka kabajan ibsa dubbadha. Maaliif warri tuqu sun dogongoran nuti quraana keessa rabbiin ajajee jira amantaa namaan tuqina amantaa keessatti tuqama yoo isin amantaa namaa tuqxan rabbii keessan quraana keessan ergamaa keessan tuqan waan ta'eef amantaa namaaf kabajaa ka jedhu ajajni fi ergaa rabbii kennaa ni jira homaa saniifis namni ammoo dabree arrasu jiraachuu danda'a ammoo akka nuti beeknutti akka barannetti akka beeknutti Qur'aana hadiisni illee ka ibsu ilmi Maariyaam Ciisaan yookaan Yesuus Kiristoos ergamaa kabajamaa haatillee kabajamtu ilmi illee kabajamaa inni illee macaafa kun yoo arraba tahee hin beekne isaan biratti garuu ammoo arrabaa miti ani nama ofiin jedheera waan achirraa fi amantaa biraatiifis warra hoolaa gabbaruu fi sa'a gabbaruuf illee warra hantuuta gabbaruuf illee kabaja qabna nuti amantaa namatti buunillee hin beeknu hin buunullee akka buunuufillee qaamni nu ajajullee hin jiru kanuma galatoome ustaaz Sayyaa maalummaan irra malte ustaazi salaamu alaykum warahmatullah marhaba amma ustaaz na ishee galte wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh lallabadhu mee Sumayya ማናል ከማን ጋር ነው የምንላለበው Sumay awo bagara bisite bisi amin jin Amin. Utuu as buusanii nama sadii muslima keessaa aman maal jettee burtee kottu mee afaan oromootiin nutti himi. Sumee dhiifama ka qalbiin akkas hin cabne okee ergaa reefitiif. Rakkoon qabu. Akkas inshaallah. Naafisiin immoo waan haasofnu jira keessaa na dubbisishi qasti. Sumayyaan keessaa nama dubbisuun beektu Jordaa Misraa. Sumayyaan keessaa nama dubbisuun beektu Naafisiillee keessaan dubbisi ati keessaan asuun inshaallah. Ustaaz Xaahir.
Haydaro. Sila hafuran gutta bnu akkam tatarrasin. Arra afurri jiraare. Namni itti lallabatanis hin jiru sayyaanuu callisee nama ala nagaa fattaasa. Nakana hawra ka hundu fani bar jirrini jamanni yoo sintiqoo kanarra nannaayuu nuftan. Nama sabdi singila fudhanne burteessa fudhattani. Kottu minallee fudhanne. Isa keessatti fudhanne. Higga waxi zuwawwiriidha beeka amma kana seerri mootummaallee gafata beeka. Nama nu jalaa fudhatamu hin qabnu nuti jennu. Namni maal fudhatame isin kun qaata harkisa uliin seentu akkana diddi kun isin jilaa fudhanne. Kottu bara geessitanii geessitan. Guyyaarraa kumsa fudhataa oolle isin immoo nam sadii itti miskintitti rabbi. Namni amantaa kiristaanaa lakkoofsa sadii barreessa yookaan lakkoofsa torba. Warra edaa tokko asuftii bara. Warruma duraa fidanii Isaa lakkii osoo waliin jedhanii dirqumaa fidanii nama duraan kiristaana ture fa'a muslima ture jedhanii. Burte baala seenii bayini baata. Burtiin talalla burtutanii burte ta magaalaa arginu takka mucaa bareedu takka isii dhalata. Okay, isii dhahee. Kottumee nama waaqayyo kottu. Inni bareedu na isii taate wallaahi laazim. Miskintitti bara isiin bar bar dhugamaa lalladdi bar isin suni. Kottu burte isheedha. Miskiina wallaahi yoo isii taate. Murte yoo isii taate dhugaa rabbi aan hedduu das nagetta wallaahi laazim. Yaa uumaa rabbiiti waan ta'eef dinqisiifachuun dirqama yoo isii taate garuu isiin natti hin fakkaatu. Ta magaalaa irra deemtee isa fannifame lallabnatti kottu ol bahi. Isheedha hin beekan. Isin miti nama profaayilii si fayyadame malee. Akkasumas silaa isii taate dhugaa rabbi aan abadan hin dhiisu. Indee namni akkasii gubachuu hin qabu. Namni hundi gubachuu hin qabu. Ishee miti ishee mana fakkaata. Nama taatanii. Ishee miti profaayilii namaa fayyadamte akkana keessumaa dubbisi Haydar Zubeer Shaafii awwaliin assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh yaa bareedaa sagalee bareedaadha. Kawaan bareedaa nuuf qaree nu gammachiise. Nagaa akkam? Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. An keessumaa siin marhaba yaa jamaa. Aha nama rees nama si bira jiru sana naa dubbisiishi waddaa loo bala. Ayyee jaallata follow si deebiseera keessumaan itti madhu. Zubeer salaamu alaikum. Zubeer Shariif awwal illu Zubeer Shaafii tokko natti fakkaate. Zubeer Shaafii mucaa Jimmaa wayii isadha. Jimmaadhuma Shariif jedhama leen qoollees. Ayyee Zubeer Shaafii tokkon beekaa isa natti fakkaate to'atillee haala marhaba baga nagaan dhufte. مرحبا أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الأحوال؟ نقال الحمد لله كم؟ طيب عملنا متى نقامو؟ نقامو مسجلين كالفيرة. أول إن شاء الله. كم تاتني عندي وعندي وقنا. والله كارجا نقافة تسمى. كيف كان الامتحان؟ والله أجايبة امتحاني أجايبة والله أجايبة كان اللي انقل موفني قال لي قالوا ربحتم أم خسرتم؟ ري رافي ما شاء الله عليك. إذا أرسل لي على الدوكمنتات دوكمنتوش لك اللي info in deebine ka agasila wala la ka dokumenti kan bar waa tokko jedhe bar aha ka sanawii jirri nu kennan sanu kaanin kennine agasilaan baane kuni ka sanawii jira malee dokumenti ka sumbar torbe irraa dachaaru ka sanawii sana na erki aje si erga bakka kana ay daro kuma kaasi anta baqana dhufaman hafuuraan guutaman jiru manni kan raba lallabaa fintaane maal jirtu haydaro wayye wanna goda bari gurbattii kaantutti bilbilti bar mucattii wayita sinammaa sobsiiftan waan jala dhaqeen deebee beettee itti dawwalee wayita mucayyoonii wanneetu gurbattii kaantutti bilbilte bari bayi dhiisiitii birrii sii kennuuf yennaan birrii naa kennuuf miti bayi dhiisiittee itti dawwalti beettee sanii fi jalaan kaasin jedhaa itti himaa. Mucaa waayitiin kini dhukkuba fakkaatan kan laaletti fayyaan si nagaan ittiin fakkaatu nagaan si fayyaan qabu. Mucaanis baritti dawwalaa bar mucaas itti dawwalaa. Raammoo
Gurbarraa poosne. Kana caala yaalli hamma dandeenyu kana caala maal godhe gurbaan sun deebiin badin. Abbaan barbaade fardi biraan gaha malee waraanu jedha Oromooni. Agattim dhuttimne kanarra dabreeti matana dhaabbattu akkuma sada wal jedhe yoo kanarra teete. Nuti wanni dinnee namoota akkana kana duuka deemnuufi wallahi waa sababatee akkan deemneef. Sababatee akkan deemneefi haqiqatan reef yeroo ustaaz awwal lolan jirtan ustaaz Sayyaas. Namni nagay garuu dura seenee bahee ustaaz wal callisanii naannachi bahee garuu baay'ee naggeeffanne. Wallahi turani. Yaa nama akkanaa kun akka fedhe jahannami naasee mataadhaan itti naqaxanii wajjin azaante namnaan jechaa turaniyyuu. Beekni haa wallahi rabbi khairaa godha ammoo akka ulamaa'in biyya keenyaa jedhanitti fi nutti manitti xiqqoo sigaa namni ama beekta ilaalcha islaamummaa irratti namni islaamummaa irra qabu wal addamre imaanni namni wal caalamre imaanni ibolti waliin caala namni illee beeku illee batu kama rabbiin hiikuu barbaaddeeti duraan akkas yaalte osoo bakka hin beekin rakkanne. Quraana tokko caljeetuun bareedduu isaanitti himtachuudha. San hin jenne bar ati osoo bakka isaan beekin siifini kanaan jettee isin jedhe malee. Kutaa wangeelaa kutaan isaa mul'achaa hin jiru barbaako. Hayyee wanta tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 28 bani. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa meeqa jettee? Boqonnaa 15 lakkoofsa 28. 28. Maaliif as deebine garuu as deebii haa akkana jira kana aboo as deebi hadaraa haadhayyuu guyyaatiin as deebi Bo jira mabbaako. Eeshi miila eenyu jala gala ilmi? Miila Waaqayyo abbaa. Yesus ilmi kun eenyudha? Kan akka dubbanneera. Sila lammasaa ilmi eenyudha? Ilmi Waaqayyo. Ilmi amma kana qorattooni. Aboo ilmi eenyudha? Hayyee Waaqayyo ilmi Waaqayyoon kun miila eenyu jala gala? Daqiiqaa takka. Ilmi Waaqayyoodha jette ilmi Waaqayyoon kun miila eenyu jala gala? Ofii isaatii Waaqayyoodha. Ofii isaatii Waaqayyoo katee kun miila eenyu jala gala? Qoyi ati koo ilmi Hafuurri Qulqulluu abbaan ituu waan inni ta'e understand. Waa'ee kana dubbachaa jiru. Kana dhiifama naa godhe. Ofii isaatii Waaqayyo. Aboo ilmi Waaqayyoodha naan jettee Waaqayyoon kun miila eenyu jala gala? Walii gala wal dhagaan jiru. Ati isa gaafattu malee. Ilmi Waaqayyoodha jettee miila eenyu jala gala? Aboo sooressa Waaqayyoon miila eenyu jala gala? As deebi. Qo'i kutaa macaafa qulqulluu si fideen deebi'a. Maarree amma tana si fideen deebi'e si yeroo xiyyeennoo fixuu jirta jechuudha. Nan taphatta. Nan taphatte. Rabbiin si haa qajeelchu. Amma sitti ati waan dubbachuu barbaadde dubbadhati. Si dhaggeeffachaa hin jira.
Maaliin dubbadha? Siinee gujjira maal na dhaggeeffata? Baasii haa bakka ilmi miila waaqayyo jala gala naan jette. Ilmi ofiisaati waaqayyo jette. Waaqayyotu miila waaqayyo jala gala. Abdii jirta taaptaap godha ijoo. Taaptaapiif koppilinkii godha. Taaptaap koppilinkii godha. Intaayina guys. Maasii baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eddanii kam jirtu? Gaarii jirra maasii. Baga jiraattani. Gaarii. Maasii dubbachuu ni barbaaddaa? Maalitti jirtani? Macaafaatti jirra laal macaafa dubbisuu jirra. Macaafa. Ribaa. Gareen kun garee maaliiti? Ribaa haate? Garee filannooti. Bashannana. Filannoo nama waaqestamoo Yesuus nama waaqestamoo waaqayyo waaqestaa kan jedhu. Nama waaqessitamoo waaqayyo waaqessa. Namni akkamitti waaqeffama ree? Ni waaqeffamu waaquma malee. Yesuus maalidha? Yesuus ergamaa Rabbiiti ka. Ati amantiin tee maali? Amantiin koo dura musliima ture. Hayame. Salaata janaazaa keessa salaatiin agarsiifta. Obsi dhaabbalu sooressa obsi. Haya dura musliima turte ammoo maali? Waggaa 5 keessa immoo amantii dhaloota koo irra musliima ture waggaa 5 jechuudha amantii kiristaanaa ana qabe. Dirqiidhaan si tumanii si galchammoo akkamitti akkas ta'uu dandeesse garuu? Ija si qabammoo gurra si qabammoo qalbii si qabammoo si tumammoo. Natamaniitu mana galchanii amma. Haa si godhaniin saawuleedha walleenu. Akkas. Okay gaafa amantaa islaamaa keessa turte maal waaqessuu turte? Yeroo sani yaani jechuun garuu hin beeknu xixiqqoollee yaani baay'ee killee faggaannee jiru. Umriin tee mata. Qaraanallee hin barannallee bakka waa'ee amantii kanallee sirriitti namni yeroo xiqqeennaa akkasitti dabaasee hin beeku masalaannaa yaani. Umriin tee meeqa haadha koo? Umriin tee meeqa? Umriin kiyya amma 18 naan hin jeehinga. Umriin dhalaa hundinuu beekta irra guddaan 18. Meeqa amma umriin tee? Sagaleen kiyya hin jiru? Maasi. Maasi asuma firra bulgaatee kutte qaadde. Maaluma taatee aboo? Ajaa'iba rabbi. Hayyee sooressa. Dubbistee? Dubbiseera. Ishii. Koticha baasi. Ishii ilmi waaqayyoodha naan jettee waaqayyotu miila waaqayyoo jala gala? Akkas jechuuni Kiristoos waaqayyo abbaatu ergamini miila isaa jala gala jechuuni aangoo abbaadhaa wajjin qabutu garaa garadha jechuutu hin ta'ini
Waa'ee kana sin gaafan. Waa'ee aangoo sin gaafanne akkiinsi hin jee bari yoo kan si galu taate. Iyesuus ofiif isaatiin Waaqayyo naan jette Waaqayyoon kun miila eenyu jala galaan jee. Miila Waaqayyo abbaa jala galaa jedha. Kanaafuu Waaqayyo meeqaa jira? Kan inni himu Waaqayyo meeqaa jira? Waaqayyo meeqaa jira? Waaqayyoon tokkichi kamiila jala galee moo kamiila jala galfatee? Maani waan isaa maqaa jechaan Jechaan ol dhiisi. Inni ittaniin amma akkin jee Waaqayyoon tokkichi sun kamiila jala galche moo kamiila jala gale moo kamiila jala galfame? Yalla. Gaaffii ituu tokko gaafattee fixin gaaffii tokkotti nu taaleen. Taanuma bar gaaffii biratti nu taalle bar Waaqayyootu inni ofiisaati Waaqayyo miila Waaqayyoo jala galeetti. Waaqayyoo miila Waaqayyoo jala gala. Waaqayyoo meeqa jira? Tokko jira. Tokkichi kamiila jala galu moo kamiila jala galfatu? Bas. Jalqabuma isaa Kiristoos Iyesuus abbaatu ergee ergama isaa erga fixatee booddee. Baga ergate baga waa'ee ergamaa keessa na dhaggeeffadhu kaayii na ficcisiisi. Maanni isin. Afuu ihee jechuun akkin sin jee bari eessu dhiisi ati Waaqayyo si fideemi eessumaa maarree ta'e maarree dhiisi gaabbuun hin ta'u akkin jee Waaqayyoon tokkichi jiru sun kamiila jala galu moo kamiila jala galfatu? Hello. Kamiila jala galfatu. Hallelujah. Yettaabbaatu Waaqayyoon tokkichi kamiila jala galfatu. Kanaaf kamiila jala galu sun Iyesuus sun Waaqayyoo miti jechuudha. Waaqayyoon tokkichi kamiila jala galfatu. Kamiila jala galu Waaqayyoo miti. Thank you. No. Galatoon. No, hin jiru. Takka amantee takka kafartaa takka amantee takka kafaru hin jiru na bira. Hin jiru te no hin jirtu wadi gajaabu. Hin jiru. Nama bira dhaqi. Akka talbaa afuufamtati. Dhaggeeffadhu. Nan arrabsin arraba fayyadamuun dhoorkaadhaa sitti. Akka dhaggeeffadhu maal dhorkaadha jiru. Khalaas dhugaan jirtu tami Waaqayyoon tokkichi kamiila isaa jala galfatutu Waaqayyo kamiila jala galu Waaqayyo miti. Maaliif Waaqayyoon tokkicha malee laman jiru. Waaqayyoon tokkichi kamiila jala galfatu ergatee kamiila jala galu Waaqayyo ta'uu danda'u fixanneerra. Tole. Eeshi gooftummaa ni kan namoon kan nu Yesuus. Silaa sobneera. Ni kan naan jee. Kan namoon kan nu gooftummaa. Amma xiqqoo ofii keetii duwwaa. Bu'i baate. Akka hortee bu'i. Egaa bo soresa. Okay, soresa sittin deebi'aa obsime. Eenyu maqaan isaa miyaasi. Umriin ta'e meeqa amma? Shan Islaamummaa keessa turte. Amata shani erga. Obsi maakii qabadhu takka sorry. Sorry maakii qabadhu. Aya. Manni kun mana kabajaati tole. Miti nama guddaadha. Maakii qabadhu please. Ani amantii kiristaanaa kana kan qabadhe bara 2011. Ati amata shan naan jettee mi walumaa galattu? Bara 2011 akkas amata shaniif wayii akkasii dhufa. Amata shan eega Islaamaa. Amata 15 Islaamaa keessa turte. Tole. Hayyee bareeda. Gaafa Islaamaa keessa turte eenyu waaqessoo turte? Waayyuu waaqessine safara sani kiristaanillee hin jiru. Akka koo bira guddadhaan. Gaafa Islaama turte eenyu gabbaruu turte? Rabbi qofa gabbaran kan salaatanii bakka waan biraa waan argine. Rabbii meeqa? Tokko qofa. Maqaan isaa eenyu? Allah qofa gabbaran. Tole gaariidha.
Rabbii tokkicha qofa gabbarta. Goobas. Haayye ergamaan siif ergame eenyu? Jechuun ani yeroo sana akkasitti illee hin beeku waa'ee amantii haa ta'u garuu ergamaan naaf ergame Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ergamaa keeti? Ergamaa Rabbiiti. Bareedaadha. Galatoomi. Guyyatti salaata meeqa salaataati? Guyyatti ganama subii immoo 2 salaata sunnaa waliin 4. Ayee. Kan zaka sa'a 7 immoo 4 salaatamaa sunnaa waliin 6. Akkasuma akka budeetti jira. 14 salaatamaa sunnaan hin jiru. Narkaa badaan fakkaatee keeru. Magariibi 3 salaatama sunnaa waliin akkasuma akka ta'e hin beeku. Ishee quraana qaraatee? Quraana yeroo Quraana qaraatee? yeroo xixiqqoo narkaa badeemu. Ilaa hangam takka qaraate? Hangam takka qaraate? Laa baay'ee miti yeroo xixiqqoo sana achuma finni baay'ee hin qaraane aliifi makannii namni qaraana malee. Aliif qaraate? Tole. Amantii Islaamaatti irraa maal dabdeetii amantii kiristaanaa taateeti? Neetworkiin koona darbaa yeroo darbina deebisaa. Amantii Islaamaa irraa maal dabdee amantii kiristaanaa taatee? Laa dhaboota hin taane ani akka koo biratti guddadha akkoon koo immoo musliimoo maatiin koo immoo Maal jette? Sagaleen kee ni jira?